Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabakib dihabaha fageena dihor alaaf keessa teessanii hordofaa kan jirtan Nurul Hudaa suura qalbii muslimaati. Kun sagantaa afiyaati. Baga Rabbiin Ramadaana hijiraa 1442 isin gahe daawwattoota keenya kabajamoo. Kun sagantaa afiyaati. Sagantaan afiyaa guyyaa hardhaa soorataa fi Ramadaana wal bira madaaluun Dooktora Ogeessa Fayyaa haaraa fuula haaraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Isaanuma wal barree sagantaa keenya guyyaa har'aa kan itti fufnu taha. Ramadaana gammachuu kan khayrii ka waan dhabnetti argannu mara akka Rabbiin nuuf godhu asumaan isiniif eebbisa. Sagantaan keenya eegalee jira hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'aan afeerraa kenna. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin Ramadaana kanaan isin gahe. Amiin babajjiin nu gahe. Wal barachuun eegalla. Ayyee. Mee wal barnoota irraa eegalluu maqaa keessanii fi akkasuma yeroo ammaa maal irratti akka argamtan nuuf ibsuudhaan sagantaa keenyatti seena fedha. Ayyee bismillahirrahmanirrahim. Anis maqaan kiyya Hajji Amaan jedhama. Barsiisaadhaas kolleejjii hospitaala fayyaa Adaamaa. Qorataadha, riisarchariidha jechuudha waa'ee dhibee adda addaa irratti. Akkasumas PhD kiyya waa'ee sirna soorata qaamaa jechuun yookaan human nutrition kan jedhamuun dalagee riisarchiiwwan maxxansameen jira. Irra deebiidhaanis baga kabajamaa jaara hammataa kanaa isin ga'e jedha. Tole ulfaadhaa galatooma hawaasa keenyaaf guyyaa har'aa qabannee kan dhiyaanne soorata. Namni jiraachuuf soorachuun dirqama ga'a. Soorata kana maalummaa isaa baay'ee osoo itti dirqamuu baannee because hawaasni ni beeka mee ija saayinsiitiin bifa gabaabbinaatiin soorata irraa kaanu soorata jechuun maal jechuudha? Soorata jechuun nyaata jechuun yookaan food afaan faranjiitiin jechuun kun waan na fayyada jedhanii galliqinsan. Na fayyada qaama kiyyaaf fayyada jiruu kiyyaaf na fayyada jedhaniiti. Garuu kun maal irratti hundaa'a? Aadaa uummata sanii irratti hundaa'a, amantii uummata sanii irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf Itoophiyaa fudhannee jenne nyaata tokko fakkeenyaaf marqa yoo kaafnamu uummata yaadannu qabna. Uummata Arsii caccabsaa micciirraa yoo jenne uummata Oromoo yookaan Arsii Ancootee yoo jenne akkasitti uummata yaadannu qabna. Kitfoo yoo jenne immoo sabatti yaadannu qabna. Aadaa uummata sanii wajjin wal qabatee deema jechuudha. Kan lammataa immoo nyaata jechuuf hundi kun sun nyaata jechuudha soorata jechuudhaaf jechuudha. Aadaa uummata sanii wal qabatee deema. Kan lammataa immoo amantii uummataatiin wal qabatee deema. Fakkeenyaaf amma musliimni karkarroo hin nyaatu, booyyee hin nyaatu. Shari'aan amantii keenyatti dhoorgaa waan ta'eef jechuudha. Biyya biraatitti immoo nyaata guddaa ta'uu danda'a. Chaayinaa keessatti bineensonni adda addaa nyaatamanii sun aadaa isaaniitti amantii isaanii wal qabatee deemuu danda'a. Karkarroo nyaata, booyyee nyaatamuu danda'a. Sanii wal qabatee deema. Kanaaf wanni na fayyada jennee galliqimsu bishaan ta'e midhaan ta'e qaama nama fayyadu nyaata jedhamee yookaan fuud jedhamee beekama. As keessatti alkooliin hin dabalamu. Alkooliin nyaataa miti. Maaliif alkoolii irraa wanti nama fayyadu waan hin arganneef jechuudha. Kanaaf nyaata yoo jennu waan qaama namaa fayyadu waan galliqimsamu garuu kawaa aadaa fi amantii uummata tokko wajjin deemu jechuudha. Akkasumatti saayinsiin amma ogummaa nan baradhe kun saayinsii waan kana qoratu waa'ee nyaataa qoratu. Maadaafi nyaanni akka albee qara lamaatiidha saayinsii keenya irratti jechuudha. Albeen qara lamaa jechuudha maali? Gara lamaan inni umuraa deemaa miti. Asii waan nama fayyadu qabatee deema nyaata tokko keessa jiraachuu danda'a. Gama biraatiin immoo wantoonni nama fayyadan nyaata wajjin seenuu danda'an. Keemikaala adda addaa, baakteeriyaan adda addaa nyaata keessatti reakshiiniin uumamuu ta'uu danda'a. Kanaaf waan akkasii waan nyaata keessa jiru wal morkii wal nyaatinsa reakshiinii jechuudha. Interakshin kan jennuun jechuudha. Keemikaala achuma keessatti wanti fayyadu fakkeenyaaf buddeena yoo nyaatti kaarboohayidireetii, foon yoo nyaatti pirootiin jettaa, dhadhaa yoo nyaatti faatetta akkasitti deemta. Kun martuu achuma keessatti wal dorgommii qabu. Haala wanti nu fayyadan sun nyaanni nu fayyadnu dorgommii isaan godhan kana kan qoratu saayinsii human nutrition jenna. Saayinsii sirna soorata qaamaati jechuudha. Lammata immoo akkaataa yoo nyaata tokko yoo nyaanni ni alanshina, galliqimsina, saniin booda hin xuuxama, kaaf immoo hin ba'a. Ingestion, digestion, absorption, elimination. Ka jennuun ka qoratu saayinsii kana jechuudha. Itti aansee immoo hawaasummaa jidduutti akkuma ammasiin jedhe sun aadaa wal qabatee deema. Nyaanni tokko aadaa uummata tokko biratti maal fakkaata ka jedhu hin jira. Deebii immoo sadarkaa namaa addaan baasuu danda'a nyaanni. Fakkeenyaaf amma namni hiyyeessi tokko yoo si affeere waan manaa qabsii kenna. Namni dureessi tokko yoo si affeere immoo nama tokkicha affeeree biffee godhuu danda'a. Sadarkaa itti mul'isu.
garaagarummaa sadarkaa nyaataa wal qabatee sadarkaa uummata jidduutti uumamu kan qoratu saayinsii kana jechuudha. Kanaaf irra caalaa deebisuudhaaf nyaata jechuun waan qaama na fayyada jedhanii jiruu kiyyaa na fayyadanii galliqimsamu garuu aadaa fi amantii uummata sanii tokko irratti hundaa'u jechuudha. Garaagarummaa qabaachuu danda'a. Sirna soorataa yookiin human nutrition jechuun maal jechuudha? Human nutrition jechuun nyaata kana kan qoratu. Akkaataa sirna adeemsa nyaataa sirna nyaataa kana qoratu sirna soorataa kana qoratu. Qaamni keenya akkamitti fudhachuu sirra jirti fakkaate. Makiinaa tokko yoo bitanii gommaa bitanii miti spare partii qabaa miti. Nyaanni nu nyaannu martu spare partii barbaada. Saniin booda qaama keenyatu ijaaraa deema. Kayyoo keessaa wabadan bakka bu'u. Qaama keenyatu waan san ijaaraa deema. Fakkeenyaaf amma pirootiinii nyaattuti. Waan pirootiinii keessaa spare partii amino asiid ka jennu. Alishitee booda amino asiidii san tuutte saniin booda pirootiinii ijaaraa deemta. Kaarboohayidireetiin waan kaarboohayidireetii fi gulukoosii san achi keessaa fudhattee kaarboohayidireetii gilaayikoojiin maal ijaaraa deemta. Kanaaf saayinsiin walitti dhufeensa nyaata keessa wantoota nu fayyadan nyaata niiturent kennuun interakshinii isaan jidduu qabu ka qoratu isa jechuudha. Akkaataatti alenshiin akkaataatti nyaannu akkaataatti xuuxamu akkaataatti gara alaa bahu katti qoratu saayinsii human nutrition jennee akkasitti deemna jechuudha. Sooranni kun ilmaan namaatiif murteessaadha. Wanni gadi nyaatamu yookiin immoo liqimfamu martinuu na fayyada jedhanii ittiin jiraachuudhaaf sababa soorannaan murteessaadha jireenya nama tokkootiif. Guyyaa har'aa mata dureen keenya soorataa fi ramadaana. Ramadaanni amma eegalle kun soorata barbaada. Maraafuu amma soomana irraa kaana. Soomni fayyaa namaatiif. Soomanuun kun fayyaa namaatiif faayidaalee akkamii qaba? Faayidaalee gurdaa Rabbiin Quraana keessatti ibsee fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisaan ibsan sirriitti beekama uummanni baay'ee beeka. Jaraara maatii jira qalbii namaa cubbuu irraa dhiqamu. Sirriitti waan ibsameef saayinsiin maal jedha? Ka jedhutti adeemnu. Saayinsiin dhugatti dubbachuudhaaf beekumsa Rabbii beekumsa saayinsiin caalu akkasii miti. Wanti saayinsiin haguma hubate haguma mataan namaa hubate ibsa. Kanarratti aanee faayidaalee hedduu qaba. Nyaata soomanaa wal qabatee sooman qaama namaatiif jechuudha. Amma fakkeenya faayidaalee sanii yoo addaan baasee sitti hime yoo xiqqaate faayidaa 7 qabee lafa kaa saayinsiin. Amma fakkeenyaaf lulluuqii yookaan sooma furuu maaliidhaan furan? Temira. Maaliidhaaf? Dafee daakama. Temira amma sun nama hedduu gaafatte sun namni tafakkuree maaliif temira ta'e jedhee addaan baafate yoo jira hin jiru. Temirri faayidaa guddaa qaba. Guyyaa yeroo soomnaan qaamni keenya waa hedduu dhabaa deema. Waan hedduu dhabu kana keessa humna yookaan anniisa dhaba enerjii ka jennuun kana jechuudha. Maaliif nyaanni duraan guyyaa fakkeenyaaf addaan buufnee yeroo hedduu nyaanni kun waan dhabamuuf yeroo xiqqootti waan deebi'uuf humna dhabaa deema. Akkaataa sooma furreen dafnee temira nyaachuun anniisa san guuta. Yoo xiqqaate amma fakkeenyaaf sunna irratti temira sadii tokko sadii akkasitti fayyadamnaa miti. Temira 2 qofa nyaachuun giraama 31 sii kenna humna. Temirri tokko lamaan nyaachuun jechuudha. Temira 2 qofa nyaachuun humna yookaan anniisa giraama 31 sii kenna. Ka guyyaa ati dadhabdee humna fixattee deemte san jechuudha. Isa sii kennee deema. Lammata immoo temira keessa maaltu jira? Complex carbohydrate ka jennu jira. Nyaanni kun amma carbohydrate jechuun nyaata humna namaa kennu jechuudha. Xiqqarraa jalqabee jiddu galeessi jira baay'ee guddaan jira starch uumamu ka jennu cellulose dietary fiber ka jennu complex jedhamna isa temirri keessa ka jiru baaqelaa keessa waan akkasiitu jira fakkeenyaaf. Complex ka ta'e kun maal fidaa tokkoffaa akka haala salphaadhaan waan hin daakkamneef digestionin maal godha fakkaata dietary fiberiin kun bishaan harkisaa digestionii akka uumamu godha deebi'ee immoo garaan akka nama guggunne godha. Garaan constipation kan jennu garaan nama gugguwaa miti yeroo wanta jedhanii jiran jechuudha akka guggunne godha. Kan sadaffaa immoo micronutrient achi keessa jira waan baay'ee nama fayyadu jechuudha. Calcium, potassium achi keessa jira, manganese achi keessa jira, vitamin B1 kan jennu kun achi keessa jira. Tokkoffaa yeroo amma biyya baate biyya timirri marguutti timira akka nyaata idileetitti nyaachuu danda'an. Biyya keenyatti immoo
Temira yeroo ramadaanaa nyaanne jechuudha. Temira nyaachuun faayidaa sigale. Faayidaa maaliifaa wanna hunda sii kennu nyaattaa. Wanna sii kennu nyaattaa. Micronutrient adda addaa waan nama fayyada achi keessa jiru vitamin B1 magnesium potassium ka jiru kan achi keessa ni argatta deebitee immoo garaan kan gugguinne godha kan waan ta'eef timirru faayidaa guddaa yeroo somanaa lammata sammuu namaatiif yaadannoo sammuu akka cimu sammuu nama refresh akka ta'u akka haarumu godha maaliif si fakkaata gaafa ramadaan seenarraa jalqabee cinqii adda addarraa namni lafa kaayee qalbii ofii gara rabbii deebisaa deema. Qalbii ofii gara rabbii deebisaa waan deemuufi hormooniiwwan cinqii fidan marti gabbu'aa deemu. Kortisool kan jennu kakalee kenna keessatti wanta ta'aa deemu jechuudha. Niirootiroopiik hormoons kan jennu jira. Hormooniiwwan kun maal godhaa? Seeliiwwan sammuu akka baay'atanii oomishaman godha. Kanaaf cinqiin hin jiru namni cinqii ofirraa gad deebisee gara rabbii ibaadaa rabbiitti deebi'a. Ibaadaa rabbii kana deebi'uun cinqama duraan waa'ee adda addaa yaadu dhiisee waan deemu hormoon isaa duraan cinqama fidu kun dhirrataa waan deemu sammuu namaa refresh ta'aa deema haaroo deema jechuudha. Kabira it's a time to ditch bad habits jedhan faranjiin maal jechuudha. Namni kun dhugaatu ka dhugeetu amma dhugeetti dhiisee gara masgiidaatti soomaa deebi'u jira. Ka qama'utu jira, ka shisha xuuxutu jira, ka qumaara adda addaa taphatu jira. Kunniin marti maal godha? Ofirraa gatee deema. Faranjiin maal jedhan fakkaata qorannoo amma biyya Ingilizii keessa hojjetametti amala badaa tokko dhiisuuf akka dhuunfaatitti shaakaluufi akka gareetitti shaakaluun garaagarummaa qaba. Namoonni akka gareetitti amala badaa dhiisuu shaakalanii waan san keessa ba'uuf carraa guddaa qaban. Kanaaf soomanni amala hin taane, nyaata hin taane, soorata hin taane, dhugaatii hin taane, dhugaatiin jechuun dhugaatiin barbaachisu waan hin barbaachifne irraa fooyya'uudhaaf yerootti shaakaltu jechuudha. Yerootti shaakaltu jijjiirama guddaa yerootti itti fiddu. Kaafraffaa nyaata keessatti wanti badaan tokko cooma kolesterool, triglyceride ka jennuun cooma adda addaati. Coomni adda addaa kunneen yeroo amma soomtu irrataa dhufa. Irrataa waan dhufuufi namoota akka dhibee badaa sukkaaraatiin rakkatanii namoota gifiitii qabanii yookaan istirookii qabuu danda'an kolesterooliin kun waan gabbu'aa deemuufi isaan gargaara jechuudha. Faayidaa afuraffaadha ta'ee deema. Irra caalaa amma yoo soomte fakkeenyaa fi ramadaana booda fedhiin ati nyaataaf qabdu akkam eega ramadaan hiikame booda amma ji'a tokko soomte eega ramadaan hiikameen booda fedhiin nyaataaf qabdu baay'ee gabbu'aa deemaa miti. Adada nyaanni irraa irrataa deemuun onnaan hangi saayiziin garaacha namaa kun shiriinki godhaa deema. Shiriinki godhaa deema. Shiriinki waan godhuufi namoota akka malee furdatanii obesiitii qabaniif namoota kiiloo hir'isuudhaaf rakkoo qabaniif onnaa sanirra meenteen godhee jechuudha. Haala sanii itti fufee ulfaatin nagara malee irraa kiiloo guddina nagara malee irraa kiiloo furdachuun ulfaatin nagara malee dhibee fida. Adada haga siin hin malle nama fakkeenyaaf akka umrii namaatitti saala namaatitti gara dhiiraaf dubartii jechuudha. Ulfaatin barbaachisu hin jira. Sanii ol taatee jenna adada kiiloo tokko dabalaa deemtuun dhibeetti dhiyaataa deemta. Kanaaf namoonni rakkoo akkanaa qaban soomuu isaaniitiin duraan amma fakkeenyaaf kiiloo hir'isuu rakkatanii nyaata hir'isuu rakkatanii asumaan kana eksersaayizii godhanii jira. Shaakalanii waan jiraniif haala kanatti fufuudhaan waan san kiiloo sanniin meenteen gochuudhaan waan barbaachisu bira ga'uudhaaf baay'ee isaan gargaaraa deema. Ka jahaffaa faayidaan jahaffaan jechuudha. Qaamni namaa kuni amma fakkeenyaaf yoo fudhate fiiziyooloojii ka jennuun akkaataa qaamni namaatti hojjetu yoo ilaaltee jette hin nyaattaa nyaattee booda kan si fayyadu keessaa fudhata kan si fayyadu hin baha. Xuraawaadhaan hin baha. Dafqaan bahuu danda'a. Hafuura keessa bahuu danda'a. Fincaaniin bahuu danda'a. Garagattaa'umsaatiin bahuu danda'a. Kunniin amma yoo fakkeenyaaf soomna eegaltee jettu qaamni keenya jijjiiramaa dhufa. Maal jijjiiramaa dhufa? Duraan kaarboohayidireetii humnaaf fayyadama amma immoo gara faatiitti gara cooma fayyadamu qaama keessa fayyadamu deema. Coomni qaama keessa jiru kuni
humna sii kennaa tokkoffaa lammata immoo short chain fatty acid kan nuuntu jira. Kunniin maal godhaa waan summaawaa ta'e kanneen detoxify godhee deema. Detoxify jechuun qulqulleessa jechuudha. Qaama keessaa wanna toxic ta'an yookaan maal jedhama summii ta'an qulqullaa'ee akka ba'uudha. Faayidaa jahaffaarratti jechuudha. Torbaffaan irra caalaa maal godha? Absorption kan jennu xuuxiti. Waan nyaannu kana dafee xuuxu jechuudha. Adenopectin hormoonii jedhamutu jira. Yeroo soomaa kan uumamu jechuudha. Adenopectiniin kun maashaaleen mar'imaan keessa jiran akka jabaatan godha. Kanaaf waan nyaannee haguma nyaanni xiqqaasanii dafee absorbe akka ta'u xuuxamee irra guddaan isaanii wantoonni nu fayyadan gara dhiigaa galanii akka faayidaaf oolan godha jechuudha. Kanaaf yoo xiqqaate faayidaawwan torban kana soomuu kennaan arganna jechuudha. Soomuu kennaan faayidaa torba yoo xiqqaate. Yoon soomni hin jiru faayidaawwan torban kunniin amma hin argamu. Kateemiraan yaadan akka nyaatatti akka dileetti waan xiqqaa yoo fuuneeti hin jennu. Nyaata adda addaa waan nyaannu kolesterooliin keenya dabalaa deema. Coomni gara qaamaa deemaa deema. Kiiloo hir'isuu hin dandeettu. Wanni amma siin jedhe kanneen fakkeenyaaf kiiloo ofirraa sadii ispoortii hojjetee maal hirrifatee itti dhiisa. Garaachi isaa amma siin jedhe kun saayiziin isaa akka amma siin jedhe kana shiriinki godhaa xiqqee sunturumaa dhufee xiqqaataa dhufee jechuudha. Akka duraan dhifamu sana hin jedhu. Yeroo beektaa amma nyaata nyaachuudhaaf nagahee jechuudhaaf daqiiqaa 20 sitti fudhachuu danda'a. Adda itti baay'isaa deemtuuni wannaan fiiziyooloojiin namaa kun jijjiiramaa deema. Namni tokko quufa jechuuf keessattuu televizyiinii ilaalaa taphataa maal nyaatti kana odoon beekne haga nyaanne waan guddaa nyaachuu hin dandeenya. Kanaaf yeroo itti shaakallu waan kana yeroo itti shaakallu jechuudha. Faayidaalee gurguddaa akkasii qaba Ramadaan jechuudha. Ulfaadha galatooma. Kabajamtoota hordoftoota TV Nuural Hudaa daawwachaa kan jirtan Nuural Hudaa Soora Qalbii Muslimaati. Sagantaan hordofaa jirtan sagantaa Afiyaati. Xiyyeeffannaan keenya guddaan kan irratti naannessaa jirru soorata irratti Dr. Hajji Aman wajjin hubannoo gadi fageenya ta'e nuuf kennaa jiran. Sagantaan keenya akkumatti fufetti jira. Isinis nu hordofaa jirtu jennee abdii qabna. Boqonnaa gabaabaa booda walitti deebina. Miilan fageeffatina. hundeeffamarra kan jiruu fi dhalarraa bilisa kan ta'e baankiin Raammis seera shari'aa bu'uura kan godhatee fi aadaa fi hoda hawaasaa eeggatee hayyoota ogummaa diinagdee fi faayinaansiitiin muuxannoo yeroo dheeraa qabaniin akkasumas abbootii qabeenyaatiin kan hundeeffamaa jiru waldaan aksiyoona baankii Raammis hottaa waliin hojjannee waliin haa guddannu isiniin ja'a. Baankiin Raammis dameewwan diinagdee bu'a qabeessummaan isaanii qorannoon mirkanaa irratti bobba'uuf gurgurtaa aksiyoonaa gaggeessaa jira. Sababa dhibee COVID-19 vaayirasii koronaatiin kan qabbanaawee ture gurgurtaan aksiyoonaa yeroo ammaa kana haala gaariidhaan kan gaggeeffamaa jiru yoo ta'u aksiyoonota hamma xiqqaa hafan bitattanii qooddattoota bu'aa addaa baankichaa akka taataniif isin afeerra. Warreen amma dura aksiyoona bitattanii kafaltii keessan hin xumurin haga caamsaa 15 bara 2013tti akka kafaltii keessan xumurtan yaamicha isiniif dhiyeessina. Aksiyoona bitachuuf baankii daldala Itoophiyaa, baankii hojii gamtaa Oromiyaa, baankii intarnaashinaal Oromiyaa, baankii Awaashii fi baankiilee hafan hundarraahu ni argattu. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsi bilbilaa duwwaa 92812 9494 yookaan duwwaa 92812 93 baankii Raammis baankii halaal keessanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota TV Nuural Hudaa boqonnaa gabaabaa booda walitti deebinee jirra. Sagantaan keenya guyyaa har'aa soorata irratti kan xiyyeeffatedha. Sababaan soorata irratti xiyyeeffanneef Ramadaanaan wal qabsiisee hawaasni keenya sooratoota hedduutu qophaa'u mala. Akkasuma gama fayyaatiin ogeessonni fayyaa nyaatota akkamii yoo fayyadaman hawaasni kun irra bareeda yookiin bu'a qabeessummaa isaati. Achirratti ogeessi fayyaa stuudiyoo keenyatti argamuun ibsoota akkuma sagantaalee kana duraa isiniif kennaa jira. Soorata irratti xiyyeeffanne sagantaa Afiyaati. Daawwachaa kan jirtan Nuural Hudaa Soora Qalbii Muslimaati. Deeggarsa miidiyaan kun isin irraa barbaadu maraafuu birmannaa isin irraa eeggamu hawaasni Islaamaa akka taasiftanis asumaan dhaamsa keenya dabarsina. Faayidaalee soomuudhaan argannu torban soorata wal qabsiisee doktorri keenya nutti himaniiti boqonnaa kan baane. Boqonnaa dura akkas turre. Ammas sagantaa keenyatti fufaa hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu faana turtan asumaan isin affeerree jirra.
Doktora keenya boqonnaa baanee walitti deebinee jirra. Ammallee soorata irraan deemne. Soorata kana yeroo Ramadaanaa kana ilaalchisee jechuudha. Soorata irrattis ta'ee qaama namaa irratti wanti adda ta'e ka uumamu wanni jijjiirama qabu jira. Bismillah. Maaliif tokkoffaa nyaata wal qabatee jijjiiramatu dhufu hin jira. Qaamaan wal qabatee jijjiiramni dhufu hin jira. Qaama namaatiin jechuudha. Nyaanni kunuu bifa lama qaba. Tokkoffaa dhangala'aa akka duraanii bishaan dhugaan ooltu. Nyaanni duraanii guyyaatti yoo xiqqaate namni itti tole ganama guyyaa irbaata nyaataa miti. Ciree laaqana irbaata jennee akkasitti nyaata. Kan itti tole jechuudha. Kan itti hin tolle akkuma carraa isaatti nyaata. Yeroo takkatti illee kan nyaatu hin jira. Suni wanna jechuu danda'a. Dhugaatii wajjin nama fakkeenya bishaan dhugaan hin oollu. Qaamni namaa hin jijjiirama. Namni soomee hojii idilee isaa hojjate fi nyaata ofii hir'ise kiiloo qaamni isaa gabbuu danda'a. Namni immoo callisee nyaatee ciisaa oolee jedhe nyaata baay'isaa jedhe immoo qaamni isaa daranuu kan duraa caalaa dabaluu danda'a. Asirratti namoota hedduu argite yeroo tokko tokko si qunnamuu danda'an bar Ramadaana kiiloon kiyya hin dabalaa siin jedhan. Hin dabalaa siin jedhan. Namni nyaanni tokko maali? Onnaan nama qaamni namaa kun rabbiin akkaataa itti tolche wanni ati fudhattuuf galliqimsituuf wanni ba'u qixxeedha. Nutrient intake fi expenditurein qixxee ta'uu qaba. Akkasitti ijaaree qaama namaa namni. Tirfiis hin barbaachisu jechuudha. Yoo haga barbaaddu haga humna baaftu ol nyaatte kiiloon kee dabalaa deema. Yoo humna baaftu gandi nyaatte immoo kiiloon kee gabbuu addeema. Qaamni namaa jijjiiramaa deema. Bishaan fudhattee hojjette bishaan dhuguu hin jiru guyyaa sooma ooltee immoo haga barbaachisu duraan dhugdu galgala hin dhuga jechuullee barachuu dhabuu dandeetta namoota muuxannoo qaban yoo ta'initti kun immoo rakkoo fidaa dhufa. Maaliif qaamni kee yoo bishaan dhangala'aa gahaan hin argatiin kaleen namaa kana to'ata. Bishaan fincaan gadi dhiisu konsantireet godhaa deema fincaan namaa. Keessattuu namoonni akka dhukkuba kalee xaxarii oonnaa jennu dhakaan kalee keessatti carra duraan rakkoo akkasii qaban rakkoodhaaf saaxilamuu danda'anii dhangala'aan qaama isaanii keessa jiru irrataa deemaa dehydration ka jennuun kunniin uumamuu danda'a jechuudha. Nyaata wajjin wal qabatee akkaataa nyaata itti nyaannu amma yoo ilaaltee jette yeroo Ramadaanni dhufe yoo jedhan namni investimentii isaa guddaan nyaata shamatudha. Akkasii miti. Nyaata shamatudha. Investimentii guddaa isaan godhan jechuudha. Kanaaf waa'ee kanarratti namoonni abbootii amantii waan baay'ee haasa'uu danda'anii hangara ogummaa kiyyaatiin garuu silaa akkaataan ta'u firikwensiin isaa jechuun yeroo baay'inni isaa gadi xiqqaata. Nyaannullee akkasuma xiqqaataa deema. Kompoozishinii yookaan walitti makiinsi nyaataa kompoozishin kan jennuun kun walitti makiinsi nyaataa kunillee baay'ee wanna ta'uu hin barbaachisu. Kun garuu dabalaa wanna ta'a deema yoo ilaalte qorannoowwan jiru yoo ilaalte jettu namoonni waan duraan nyaatan caalaa yeroo kanaaf waan qusatan fakkaata nyaata godhaa deemanii akka ammasiin jeessan qaamni namaa wal fakkaatu metabolic parameters kan jennuun hin jira. Qaama keenya keessatti wantoonni uuman jechuudha. Sukkaarri. Glukoosiin qaama keenya keessa jiru. Coomni qaama keenya keessa jiru. Kan fakkeenyaaf namoonni dhiibbaan dhiigaa maal fakkaata kan jiru kunneen jijjiiramaa dhufa. Fakkeenyaaf sukkaara wal qabatee jechuudha. Glukoosii qaama keenya keessa jiru irra caalaa namoota socho'aniif namoota kiiloo isaanii hir'isaniif jechuudha. Adda sochootuun kiiloon keerrataa deema maaliif nyaanni duuba waan hin dhufneef jechuudha. Namoota ciisanii homaa rakkoo hin qabu. Nama akkasiiti gulukoosiin kun gabbaa deemuu danda'a. Keessattuu namni dhibee sukkaaraa qabu dhibee sukkaaraa innata hedduutu jira. Taayip 1 taayip 2 waan kan jennu kun hin jira. Isaan namoonni taayip 1 ta'an keessattuu haayipoglaasmaa jechuun hir'ina sukkaaraatiif saaxilamuu danda'an. Maaliif adda sochootee kiiloon kee gabbaa deemtuuf baay'ee wanna qaamni kee insuliinii waraannatan saniif si'aayaa ta'a deema. Akkaataa baay'ee itti fayyadamu waan ta'uuf gurgurannaa isaa gabbaa deemuu danda'a. Coomni qaama keenya keessa lipids kan jennu kun jechuudha. Coomni qaama keenya keessa jiru kunneen innis akkuma bareefsiin jedhu sochii hojii wal qabataa deema. Namoota akka malee waan kana nyaataniif homaa rakkoo qabaachuun dhabuu hin danda'a.
namoota immoo socho'aniif waan kana irra isaaniif coomni kun gabbu'aa deema. Giffiitiin namaa jechuudha. Amma dhiibbaan dhiigaa ka jennuun kun keessattuu sistoolika jennuun dhiiga gubbaa jechuudha jalaaf diastolic systolic blood pressure oomaa jenna akkasitti waamnaa miti qorannaa godhame sistoolikiin gabbu'aa deemuu danda'a. Garuu kana jechuun maali namoonni booda laaluu dandeenya namoonni dhiibbaa dhiigaa qabanii fi qoricha fudhatanii dhiibbaan dhiigaa kee gabbu'aa jedhanii qoricha dhiisuu hin qaban. Kanaaf yoo xiqqaatee jedhe nyaanni namaa bifa dhugaatiitiin bifa nyaata jajjabootiin jijjiiramaa deema. Qaamni namaa jijjiiramaa deema. Wantoonni qaama keessatti uumaman illee akkasitti jijjiiramaa deeman. Nyaata wal qabatanii. Kana beekuun barbaachisaadha. Kana beekuun barbaachisaadha. Nyaata dhugaatii gahaa yoo fudhanne maaltu nu qunnama? Nyaata nyaadhu kana aynata isaa baay'isuu akaakuu isaa baay'isuun maal dhiisuu qaba maal fudhachuu qaba ka jedhu beekuu barbaachisaa. Dhibee adda addaa yoo qabaadhe immoo akkamitti soobuu danda'a maal gochuu qaba ka jedhu jechuu barbaachisa jechuudha. Irra caala akkasiin jedhan amma cooma kanaa wal qabateeti lipids ka jennuun kun high density lipoprotein ka jennuuntu jira low density lipoprotein triglyceride ka jennuuntu jira. High density lipoprotein kun dabalaa deema. High density lipoprotein jechuun maaliin wantoota cooma qaama namaa keessatti uumamu kan barbaachifne kana qaama namaa keessaa balleessu jechuudha. Fidee gara tiruu keessa daakame gara waan biroo jijjiirame yookaan akka keessaa boka godhu jechuudha. Inni yeroo soomaa dabalaa deemu waan gaariidha jechuudha. Garuu of eeggannaa guddaa maal barbaachisaa wantoota itti dhufna booda irratti cooma kanneen barbaachisaa miti. Coomni kun bifa zayitiitiin, bifa dhadhaatiin, bifa fooniitiin ka ta'u jechuudha. Kanaaf jijjiiramutu akkanaatti dhufa yeroo baay'ee. Ulfaadha galatooma. Yeroo Ramadaanaa baay'inaan soorata akkamii fayyadamuu qabna? Walumaa galatti dhaabbataa goone jechuudha. Maalidhaaf saayinsii keenyatti waan jennuuntu jira. Healthy diet kuna jedhamu jira. Nyaata fayyummaa qabu jechuudha. Healthy dietiin kun nyaanni akkuma seensarratti sitti beekun nyaanni kun faayidaalee qaba miidhaalee qaba. Fakkeenyaaf hangam odoo callisee foon nyaataa walitti rakkoo qunnamuu danda'a. Calliftee foon lagattee yoo jette immoo rakkoon biraas qunnamuu danda'a. Calliftee cooma qofa yoo nyaatte immoo rakkoon biraas qunnamuu qaba. Kanaaf wanti hundumtuu yoo fayyaa ta'uu barbaadde make your menu colorful jechuun maal jechuun halluu adda addaa qabaachuu qaba tiriin kee. Siigalee tirirratti yoo dhiyeessitu jechuudha. Nyaata kee tirirratti yoo dhiyeessitu boorri isas jiraachuu qaba, magariisni isas jiraachuu qaba, diimaan isas jiraachuu qaba, maalni as jiraachuu qaba. Yeroo caalaa namni maal ekonoomii wal qabsiisee deema waan guddaa godhee namna jedha. Godhee deema. Ka fakkeenyaaf goomani nyaata guddaadha. Uummata keenya biratti akka nyaata hiyyeessaatti fudhachuun dur amma nu gatii isaa ol ka'aa waan deemeef jechuudha danda'a. Dinnichaa maal nyaachuun akka nyaata hiyyeessaa qorsuu yookaan akaayii nyaachuun akka nyaata hiyyeessaatti fayyada. Ashuuqii baaqelaa nyaachuun akka nyaata hiyyeessaatti fudhachuu shimoo yookaan jennuun kana nyaachuu akka nyaata onnaatti fudhachuu danda'a namni garuu dogoggora. Maaliif wanti martuu proportionaalii oleegee hangi isaa oleegee deemuu qaba. Irra caalaa maal gochuu qabna yeroo sooma furru maaliin furuu qabna yeroo suura qaban maaliin nyaachuu qabna ka jedhu akkasitti yaadnee deemuu qabna. Tokkoffaa akka ammasiin jedhe san sooma furuun temira fayyadamuun sunnaadha jennee jirra. Nama argateef isa temiraan fayyadamuun bareeda. Akka ammas reef dubbanni san temirri anniisa namaa kenna yookaan humna namaa kenna complex carbohydrate digestionii yookaan akkaataa wal nyaataa kana baay'ee akka tolu godha. Garaan akka nama guggoonne gochuu danda'a. Vaayitaaminoota adda addaa kennuu danda'a. Kanaaf namni dadhabee wanti dadhabnuuf beekta wanni asirratti ifa ta'uu qabu. Nyaata nu nyaannu keessa harki 60 humna kennuu fayyadamna. Humna kennuudha jechuudha. Harka 40 qofa waan biraatiif hormoonii uumuu, inzaayimii uumuu, maasha namaa, lafee namaa hojjechuu maal ka fayyadu kunniin harka 40 hafe. Harki 60 gara humna kennuutti itti deema. Waan kanaaf sooma waan soomnuuf humna dhabaa deemna. Humna immoo ka argannu immediately dhaqnee temira nyaachuudhaan jechuudha. Tokko sani. Lammata maal gochuu nu barbaachisaa yoo bishaan dhuguu. Bishaan dhuguu. Bishaan burcuqqoo takka
haga lama dhuguudha. Bishaan dhugiitiin kuni guyyaa akkuma jenne waan biraa waan hin dhunneef waan sochoonu waan haasofnu waan hojjennuuf qaama keenya keessaa dafqaan yookaan fuuraan fincaaniin waan adda addaatiin dhangala'aan bahaa deema. Kanaaf qaamni keenya goggoga. Humna temiraan eega arganneen booda nyaata immoo bishaan dhuguudhaan dhangala'aa qaama keenya keessaa dhufe san bakka buusuu dandeenya jechuudha. Itti aansinee shoorba waan lallaafu. Shoorba ta'uu danda'a, aannan ta'uu danda'a, juusii namni ta'uu danda'a waan akkasiitiin. Saniin booda nyaata biraatti seenuu barbaachisa. Keessattuu asirratti nyaata akkasii akkami nyaata bishaan qabu jechuudha. Woxiin amma bishaan qaba. Ittoo kan jennuun kun bishaan qaba. Xibsiidoo. Xibsiin bishaan qaba. Hin qabu xibsii waddaniitu yookaan ka waddan kun bishaan hin qabu. Garaa sooma oole keessatti waddii yookaan xibsii nyaachuun asiidiin garaacha sitti kaasuu danda'a. Garaacha sitti kaasuu danda'a. Kanaaf tartiibaan deemuun barbaachisaadha. Temiraan luuqachuun, saniin booda bishaan dhuguun, achiin booda shoorbaa. Tasgabbeessaa dhufan jechuudha. Shoorbaa maaliif garaa takkatti dhaqxeetti wanna jechuun rakkisaadha. Irra caalaa maalidha? Waan addaatii miti. Sooma ooluu jechuun waan addaatii miti. Sooma waan ooltee waan duraan laaqana nyaattu caalaa nyaachuun sirriitti hin barbaachisu. Sooma waan ooltee waan duraan irbaata nyaattu caalaa nyaachuun hin barbaachisu. Kanaaf dhaqxee overload gochuun waan maratti fe'uun asiin maalii homaa kan itti makamuun gaarii miti. Keessattuu waan akka kuduraaf muduraa jechuudha. Burtukaana haa ta'uu maalii haa ta'uu waan akkasii nyaachuun barbaachisaadha. Yeroo amma sooma oolu kanneen waan akkasiitiin isaan tindhisuu barbaachisa jechuudha. Tartiibaan deemuu barbaachisa jechuudha. Ulfaadha Rabbi isin irraa jaalatu. Kabajamtoota hordoftoota TV Nuural Hudaa hordofaa kan jirtan sagantaa Afiyaati daawwachaa kan jirtan Nuural Hudaa soora qalbii muslimaati. Dr. Hajji Amaan wajjin istuudiyoo keenyatti nuuf argamanii asitti soorata irratti bal'inaan xiyyeeffannoo nuuf kennaa jiran. Sagantaa isin biraan gahaa jirru irraa waa guddaa akka hubachaa jirtan abdii qabna. Afiyaan keenya guyyaa har'aa kutaan tokkoffaan kanuma fakkaata. Kutaa lammaffaa keessatti kanneen hafe isiniif xumurraa waan nufaana turtaniif ulfaadhaa galatooma qopheessuun saganticha isin biraan gahaa kan ture ani Muhammad Awwal Abdullaati. Ogeessota piroodakshinii ogummaa isaaniitiin aarsaa kafalan maraanuu ulfaadhaa Rabbi isin irraa jaalatu jecha Ramadaana gammachuu kan khayrii qabu kan nagayaan eegallee nagayaan xumurru nuuf haa ta'u. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.